ergaa Phexros isa lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hamma 6 isa jiru irratti dubbadha har'a. Waa'ee ergaa Phexros baay'eesaa ergaa Phexros lamadha kan inni barreesseeru. Inni tokkoffaan jira, inni lammaffaan jira. Ergaan isaa inni tokkoffaa namoota bakkee jiran yookiin warra Waaqayyoon hin amanne biraati ari'atamuu isaan irra ga'u ilaalchiseetu dubbate. Ari'atamuu sana keessatti akkamitti obsaan danda'anii dhufaatii gooftaaf akka uf eeggatan akka qophaa'anii jiraatan isaan yaadachiisa. Ergaa isaa isa lammaffaa kana keessatti warra amananii mana Waaqayyoo keessa jiran garuu warra qoosan warra ga'isan irraati akkamitti akka uf eeggachuun isaan irra jiru barsiisa. Kan barreeffame gara Ayhudoota warra biyya Ormaa keessatti Eeshiyaa Maayinor yookiin immoo Eeshiyaa xiqqaa jedhamu keessatti faca'anii warra turan warra gooftaa duukaa bu'an Ayhudoota yookiin sabummaadhaan lammummaadhaan Israa'el warra ta'anii biyya Ormaa keessatti faca'an isaaniifidha barreesse xalayaa kana. Fakkeenyaaf hojii ergaa Phexros jalqabaa boqonnaa 1 irratti waa'ee kanaa yoo ilaaltan Phonxos, Galaatiyaa, Bitaaniyaa warra jedhaman magaalota akkasii warra jiran faca'anii warra jiraniifidha kan barreeffame xalayaan kun. Waa'ee namummaa Phexros yogguu ilaaltanii Phexros amantii otoo inni jalqabiin akka wangeela Yohaannis boqonnaa 1 irratti ilaaltan irratti obboleessa isaa Indiriyaastuu dura gara gooftaa dhufe. Phexros dura Indiriyaastuu Phexrosin waamee gara gooftaa fide. Garuu Phexros hojii guddaa hojjete sagalee Waaqayyoo irraa akkuma arginu macaafa baay'ee barreesseera. Waan baay'ee tajaajileera. Otoo gooftaan gara fannootti hin bahin gooftaan waa'ee isaatii nakaadda otoo ndaaqoon hin dhihin al sadii nakaaduuf jirta jedhee akkuma dubbate dubartii mana namaa keessaa hojjettu tokko fuula duratti Yesuusin nama ganeedha. Garuu gooftaan ergaa yegguu isa arge gaafa isa arge sana waan itti dubbateeru qaba ture kakuu qaba ture Phexros. Maal jedhee ture? Ati maqaan kee Simoonidha. Simoon kana sirraa jijjiireen Phexros si taasisa. Simoon jechuun shomboqqoodha. Shomboqqoo yookiin immoo jajjaba qilleensi raasu jechaadha. Salphaatti cabuu kan danda'udha. Phexros yookiin immoo Keefaa jechuun immoo dhagaa jabaa jechuudha. Dhagaa taasisa, dhagaan si taasisa, jabaan si taasisa jedhee ture gooftaan. Kanarraa kan ka'e Phexros gaafa hafuura qulqulluudhaan guutaman hojii ergamoota boqonnaa 2 irratti achitti jalqabe seenaan isaa kan jijjiiramu. Kanaaf jireenyi namaa jireenyi amanataa jijjiiramuu kan jalqabu yoomi yoo jettan gaafa hafuurri Waaqayyo isa tokko. Phexros erga gaafa sanaati akkuma jedhame sana dhagaadhuma ta'ee hojjabaadhuma ta'ee hojii Waaqayyo gurguddaa hojjete. Lallabbii isaa guyyaa tokko keessatti nama 3,000 5,000 gooftaa fudhata ture. Waa'ee Yesuus yegguu dubbatu ija jabinaan dubbachuu danda'a. Kanaaf Phexros hojii guddaa hojjeteera. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'uuti. Kanaaf iddoo kanatti kan inni dubbate akkuma sila isinitti himee namoota waldaa kiristaanaa keessa jiran namoota gooftaa amanan garuu immoo warra qoosan warra ga'isan ture. Isaan irraatii of eeggadhaa jedheetu of eeggachiisaa ture iddoo kanatti. Iddoon amma isinii dubbisaa jiru kanatti jecha. Yaa michoota koo jedheetu jalqaba. Michoota koo ani amma ergaa lammaffaan isiniif caafuu kooti. Isaan keessattis isin yaadachiisee yaada keessan isa qullaa'aa nan dammaqsa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yaada qullaa. Yaada qullaa. Yaada qullaa. Yaadni hundumtuu yaada gaarii miti. Yaada qullaa hin taanetu jira. Garuu inni maal jedhe? Yaada keessan isa qullaan dammaqsa. Yaada keessan isa qullaan Waaqayyoof kakaasa. Yaada qullaa qabaachuun attam gaariidha. Daawit kanaaf garaa qullaa naaf kenni jedhee kadhata. Faarsaa 51 irratti. Garaa qullaa, yaada qullaa, Waaqayyoon kabaju,
positive ta'u. Yaada qullaa yabbuu qabaatu namni waaqayyoon waaqessuudhaaf waan isa dhowwu hin jiru. Tajaajiluudhaaf waan isa dhowwu hin jiru. Abboommii waaqayyoo eeguudhaaf kan isa dhowwu hin jiru. Obboloota wajjiniin jiraachuudhaaf waan isa dhowwu hin jiru. Mana waaqayyoo dafee deema. Miginaata barbaadee boodatti nafu. Miginaata barbaadee hin barfatu. Kanaaf yaada qullaa yaada keessan isa qullaan kakaasa jedhe. Maaliif yaada qullaatiin malee hojjetamuu hin danda'u kaa hojiin waaqayyo. Waa'ee kanaa ilaalchisee akkasumas Phexros lammaffaa ergaa lammaffaa lakkoofsa tokko boqonnaa tokko lakkoofsa 13 irratti waa'ee kana fakkaatu dubbata ture. Dhagna koo isa akka godoo kana keessa hamman jirutti yaadachiisee isin dammaqsuu koo qajeelaadha jedheetan yaadeeraa jedha. Hamman gaafan jirutti jechuudha. Dhagna koo akka godoo kana godoo jechuun godoon waan jirudha miti. Guyyaa tokko dhagni koo kun hin jiraatu. Amma dhagni koo kun lafa kanarra jirutti garuu isin dammaqsuun isinitti dubbachuun waan gaariidhaaf isin kakaasuun gaariidha jedhee fudhadheera. Kanaaf dadammaqsaa jira. Ufeeggachiisaa jira, akeekkachiisaa jira. Dhufaatii gooftaaf garaa isaanii qopheessaa jira. Maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Lakkoofsa 2 yogguu ilaaltan wanta raajonni qulqulloonni duraan dursanii dubbatan abboommii gooftaa keenyaa fi fayyisaa keenyaa isa karaa ergamoota warra isiniif hojjetanii argattan yaadadha. Ergamoonni suni maalidha hojiin isaanii? Waaqayyoon tajaajilu. Ergamoonni jechuun eenyu fa'i? Warra hojjettoota gooftaa namoota 12 warra fo'amee ture jiru. Phexros isaan keessaa nama tokko ture. Isaan keessa kan hin turre yeroo sanatti Phaawulos. Waan isaan irraa dhageessan hubadhaa akeekkachiisa. Namoonni tokko hin dhaga'u garuu hubatan. Hin dhaga'u gurra isaanirra yaa. Hin dhaga'u akkas jedhe har'ammoo akkas jette jechuudhaaf malee itti jiraachuuf isaaniif hin ta'u. Inni dhaga'u namni jireenyaaf akka ta'uuf waaqayyo gurra kan nuu kenne maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Waan isaan dhaga'an kun warra dhaga'an wajjiniin waan waliin galleef isaan hin fayyadne jedha macaafni qulqulluun. Akka nu fayyadu yoo barbaachise hojiirra oolchuudhaaf keessi namaa banamaa ta'uu qaba. Maaliif faayidaa koofi? Faayidaa keessaniif, faayidaa keefi, faayidaa isaaf, faayidaa isheef malee waaqayyo dubbachuudhaaf dharraa qabaatee miti. Suusii dubbannaas hin qabu gooftaan keenya. Yihudaa boqonnaa tokko lakkoofsa 17-18 irrattis isin garuu yaa michoota koo dubbii ergamoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kanaan dura dubbatan yaadadha. Mee dubbii kanaan dura dhageessan yaadadha. Gorsa waaqayyo gorse, barnoota waaqayyo barsiise. Yeroo tokko ceephootiin eekkamsaan waaqayyo kan dubbate gara karaatti deebisuudhaaf jireenyaaf akka ta'utti Kiristoos dhufaatii isaaf qopheessuudhaaf wanta dubbatame wanta barattan mee yaadadha jedheetu dubbata iddoo kanatti. Isaan yeroo gara dhumaatti ga'iftoonni warri waaqayyo malee akka kajeellaa foon isaaniitti jiraatan dhufuuf jiru. Ga'istoota jechuun maal jechuun akka ta'e warra qoosan, baacan, waan waaqayyootti baacu. Waan waaqayyootti qoosu. Waan waaqayyootti hin qoosamu. Waan waaqayyootti miti waaqayyo wajjinitti qoosu jechuun abiddaa wajjin taphachuu jechuudha. Waaqni keenya garuu waaqa araaraa waan ta'eef dafee akka durii akka kakuu moofaa sana miti waaqayyo har'a bara Kiristoos keessa waan jirruuf waaqayyo gatii gara bal'eessa ta'eef maaliif
namoonni akka nisaatiin gara isaatti deebi'aniif waaqayyo malee qabisa sana jaallatee miti. Yookiin immoo qoosaa namoonni qoosan sanatti gammadee miti waaqayyo. Boruun deebi'a, boruun deebiti jedheetu guyyaa namaaf kennuu isaati waaqayyo. Ga'iftoonni warri waaqayyo malee jiraatu mana waaqa keessa jiru, waaqayyo malee garuu jiraatu namoonni baay'ee. Waaqayyoon kan jaalatan yaadatan gaafuma barbaadan gaafa waldaa dhaqan. Gaafa kan akkuma barbaadan jiraatu, waanuma barbaadan hojjetu. Akka kajeellaa foon isaaniitti warra jiraatan dhufuuf jiru jedheetu Yihudaanis akkasuma dubbateera. Raajota sobduurraa fi namoota mana waaqayyoo keessatti ga'isan irraati akkamitti akka of eeggachuun isaan irra jiru yegguu Phexros agarsiisu Yihudaanis kanuma bifuma kanaatiin argisiiseera yegguu sana jechuudha. Guyyoota gara dhumaatti ga'iftoonni akka kajeellaa foon isaaniitti jiraatan ka'uuf akka jiran duraan dursaatii beeka. Isaan isinitti ga'isuudhaafi waaqayyo qofaatti ga'isu miti bara sinitti iyyuu ga'isuuf jiru jedhe. Sitti iyyuu isa faarfatutti ga'isuuf jiru, isa kadhannaa gaggeessutti ga'isuuf jiru, isa lallawutti ga'isuuf jiru. Har'a namoonni entertainment yookiin immoo akka ittiin qoosama akkuma nama qoosa jookii wayii qoosu har'a waa'ee mana waaqayyoo yeroo tokko jookii tokko yeroo darbee eenyu akka ta'e hin beeku ilaalu ture onlaayinii isaatti gadhifamee jiru fi yeroo tokko unkaan ga'isa isa warra ga'isu laaltanii miti akkasumatti waan waaqayyoo kan nama keessa haadu jira baay'eedha inni ilaalinaan jedhe yaadattuudha anoo inni takka inni hin beeku garuu abbaan isaa yaadata otoo itti himuu dandeessu sirrii moo sirrii miti jechaanii jedhe odunkaanis ga'isanii miti itti qoosanii warra qoosan kana ilaalanii miti waanuma waaqayyoo dubbistanii waanuma waaqayyoo faarfattanii waanuma waaqayyoo kadhattaniiyyuu waan waaqayyo isin keessaa haamu baay'eetu jira yoo diddan jabaattan malee. Maaliif addunyaa kana keessa kan jiru hundinuu waaqayyoon morma baay'eessa. Kanaaf waan waaqayyoo isinitti ga'isuuf jira. Waaqayyootti isin ga'isu, namoota waaqayyootti isin ga'isu, mana waaqayyootti hin ga'isu, tajaajilatti hin ga'isu. Ofii isaanii waa gochuun barbaadanii warra waa hojjetu immoo taa'anii baaqee baasu. Rifeensa tarsaasu. Rifeensi hin baqaqu, rifeensa tarsaasu ta'anii. Namoonni akkasii ga'istoota warra waan waaqayyootti ga'isan yookiin immoo qoosan warra kanarraatii of eeggadhaa jedheetu dubbata Phexros iddoo kanatti. Ximootoo isa jalqabaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti waa'ee dhuma kanaa bara booddeetti namoonni tokko hafuurota wallaalchisoodhaa fi barsiisa hafuurota hamoota duukaa bu'anii amantii wangeelaa irraa akka garagalan hafuurri qulqulluun keessaa baasee hin dubbataa. Namoonni dur qajeeltoo turan namoonni yegguu fayyan gooftaan mi'aa damma isaanitti manni waaqayyoo isaanitti mi'aawu manni waaqayyoo isaanitti urgaa'u faarfannaan isaanitti mi'aawu gaafa waaqayyo jireenya isaanii jijjiiru gaafa waaqayyo mana isaanii jijjiiru gaafa waaqayyo seenaa isaanii jijjiiru firaashirraa ka'anii waaqayyoon kadhachuu dadhabuu mana waaqayyoo dhaqanii charchiitti waaqessuu irraa feesbuukii irraa ilaalu isa kana moo isa kana wayyee jedhu kuni macaafa qulqulluu irratti caafame barichi bara dhumaati. Barichi bara dhumaa ta'uusaa bartanii guyyaa booddeetti
bara dhumaa sanatti booddeetti walitti qabamuu keessan hin dhiisinaa Ibroota irratti. Guyyicha akka dhiyaachaa jiru beektanii walitti sassaabamuu keessan hin dhiisine. Namni waan baay'ee dhiise faarfannaa kan dhiise baay'ee jira. Maaliif faarfannaan har'aa qeenxidhaan atoo akkas gootee kan jedhamu jira. Atoo akkas ta'uu baatee kan jedhu jira. Wanta gara booddeetti waan dhufuuf jiru kun duraan dursee isa dubbatamedha. Inni har'a ta'aa jiru kun isuma macaafa kanarratti caafamee jiru. Isa waldaa keessa jiruu fi isa waldaa keessa hin jirre beekuun baay'ee nama rakkisutti ga'ee jira. Bara booddeetti namoonni tokko hafuurota wallaalchisoo fi barsiisa hafuurota hamootaa duukaa bu'anii amantii wangeelaarraa akka garagalan hafuurri qulqulluun keessaa baasee hin dubbata jedheetu Ximootiyoos itti dubbatee ture Phaawulos boqonnaa 4 irratti. Isaan yeroo gara dhumaatti ga'iftoonni warri Waaqayyo malee akka kajeellaa foon isaaniitti jiraatan dhufuuf jiru jedhee Yihudaan lakkoofsa 18 irratti dubbateera. Har'a namni hammamtuu dhugaadhaan Waaqayyoon waaqessa. Har'a namni hammamtuu waan qabuun Waaqayyoon waaqessa. Humna qabuun Waaqayyoon waaqessa. Ofirraa bu'ee Waaqayyoon waaqessa. Har'a namni raayidii fakkeenyaaf har'a namni makiinaa hin qabne jiraachuu danda'a. Sila isinitti meera. Miila namni qabu miilaan deemuu danda'a taanaan raayidii dhabeeyyuu waaqeffachuu qaba. Ameen jedhaa maali? Waaqayyoon waaqeffama qaba. Ani biyya kana eeguun dhufee waggaa 20 oli. Akka ammaa kana yoo namni baay'een hin jiru. Isuma dhugaan isinitti sa'a tokko caalaan deema miilaan. Obboloonni garuu warri na beekan karaa koorra bu'anii karaa ani boos ijaa beekaniif duubaan dhufanii yeroo tokko raayidii naa kennu. Ani immoo isaanii rakkisuu jaaniin barbaanneef. Ani miila qaba. Biyyattis miilumaan deemeen waaqeffataa ture. Miilumaan deemeen tajaajilaa ture. Iyyesuus gooftaan. Qorqoorroo makiinaa. Makiinaatu waaqa ta'ee jira namoota baay'ee kana. Fayyaa qabdaa, miila qabdaa, nagaa qabdaa, kanaaf waaqa kee waaqessi. Isa si jiraachise, isa jireenya kee geeddare Waaqayyoon waaqessi. Abalu hafeera haafu. Abalu hin dhufu hin dhufin. Ati garuu jirta maqaan Waaqayyoo kan eebbifame ati. Ani garuu jira maqaan Waaqayyoo kan eebbifame ati. Waaqayyo anaan na barbaada iddoo kanatti. Waaqayyo siinsi barbaada iddoo kanatti. Maaliif yogguu ani dhufu ana wajjin kan dhufu jira eebbi Waaqayyo. Tokko nama wajjin kan dhufu jira. Miila nama wajjin kan dhufu jira. Kanaaf obboloonni yoo walitti qabaman jedhee faarsaa Daawitii 133 irratti waa'ee walitti qabamuu obbolootaa attam gaariidha jedhee dubbata Daawit. Achitti Waaqayyo eebba abboomeera. Achitti Waaqayyo barakata abboomeera. Dibatatu abboomameera. Kennaatu abboomameera. Maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf ani yeroo tokko isinitti meera ta'e hin beeku. Macaafa qulqulluu qayyabachise ture Finfinneetti naannoo Flamingo jedhamu naannoo Baqloobeet jedhamu tokko beektanii isinii naannoo sana jiraadha. Namoonni lama taanee gaggeessina. Kanaaf ani yeroo baay'ee duran deema ture. Duran deema. Boodatti hafee beeku. Boodatti hafu hin jaa. Yoo boodatti hafee hafuurra guyyaa sana yoo nafi naa wayyana. Kanaaf maalan jedhee waan Waaqayyo yogguu hojjettan immoo seexannis waa isinii qopheessa. Isin hojjechuu barbaadan.
keessumsiisan beeku yaada akkasii guyyaa sana garuu nan keessumsiise yaadicha. Namoonni dur argee hin beekne tokko dingatan arge. Sa'aatii sanatti maaliif kootu buna dhugnaa naan jedhe. Buna sana caala namicha ulfina kennuuf jecha duukaa deeme. Yogguun deemu immoo maal jedhe yeroo hundumaa duraan deema waan ta'eef har'a duubatti hafamee qoma baluu har'a haa hojjetu. Har'a namni kan biraan jira lama taanee gaggeessina isiniin jedhe. Mee har'a baluu haa hojjetu kunis har'a waggaa 25 duraan isinitti baay'ee. Yogguun ani hafee namichi natti dubbataa ani yaadni koo namicha duukaan jiru. Maaliif beektu? Edaa hafuura qulqulluu hin beeku yogguu sana sagaleen baay'ee voisii baay'ee shaakala. Garuu Waaqayyo akka inni ana wajjiniin dhimma qabu baay'ee beeku yoon baadheeyyuu fedhii Waaqayyo akka dhaquu narra jiru keessi koo na jeeqame ture. Ka'i deeminaan jedhe ture. Ka'i deeminaan jedhe ture kan isin. Yogguun deemu namoonni hammi sun dur yogguu deemnu ani dura ijaan deemuuf hundi keenya jilbeeffannee kadhanna. Dura yogguu deemu ni taa'u. Taa'ee isaan hin eegu. Guyyaa sana daqiiqaa 40 caalaa barfadheen deeme namni hundumtuu taa'ee odeessa ture. Sinii galaa jira? Look, ana nama kana yaani namni edaa waaqaawwa wayii waan handuuchee natti fakkaatee hin beeku ture. Waanuman xinnoo Waaqayyoo dhimma baaseeru natti fakkaatee hin beeku ture. Edaa qaawwatu uumameera Waaqayyo. Ka'ii deemi kanaan jechaa ture. Maaliif namoota narra fooyyee qabantu jira jedheen. Haa hojjetan isaan jedheen isaanii balbala dhiisuu kooti ture. Maal isiniin jechuufan jedhe kana? Waaqayyo namni dhimma irraa hin qabne hin jiru. Ani hafuu kootti waan hir'atu jira jettanii yaaduu qabu. Waan Waaqayyo sababii kootiin hin hir'atiin otoo ani fayyaa jiru. Ameen. Haaleluyyaa. Maaliif mana isaa keessattidha kennaan Waaqayyo akka warra kaan eebbifnuufidha. Warra kaanitti kan darbu jira. Warra kaan kan tuqu jira karaa koo darbe. Karaa keessan darbe. Kanaaf lafarra hennaa jiraannu mana Waaqayyoo keessatti silaammaa gaafa fayyinee otoo butamne irra ta'e yookiin gara gooftaa yoo deeme illee namni homaa miti. Lafarra jiraachuun koo isiniif fayyada jedhe Phaawulos. Isin fayyaduudhaaf irra malee ani gara gooftaa toon deeminaa wayya ture yeroo baay'ee dubbataa ture. Kanaaf abbaan fee haa ga'isu. Ameen. Abbaan fee haa qoosu. Ani Waaqayyoo nan waaqessa. Ani Waaqayyoo nan tajaajila. Yoo inni barbaade hundi ta'uu baate illee guyyaa tokko hin ta'a. Inni hawwesun harka yoo harka koo hin galle ta'e illee guyyaa tokko hin gala. Haaleluyyaa. Kanaafi guyyoota gara dhumaatti ga'iftoonni akka kajeellaa foon isaaniitti jiraatan ka'uuf akka jiran duraan dursaatii beekaa. Duraan dursaatii beekaa. Isaan isinitti ga'isuudhaaf lakkoofsa 4 irra jiru laalla. Deebi'ee dhufuunsaa abdachiifamee ture miti. Meerre kan raawwatame ree. Erga abboonni keenya iyyuu du'anii wanti hundinuu akkuma yeroo biyyi lafaa uumametti hafee hin jiraata hin jedhu. Maal jechaa jiru? Hin dhufa jechaa turanii. Yesuus kana hin dhufa jedhanii haasa'aa turanii. Erga gaafa dhageenye ilma odeeffamaa, ilma dubbatamaa, meerre kan raawwatame jedhaniitu haasa'u. Warra kamii warri kun? Warra namannedha? Warra namanne miti. Warra amanan, warra akkasii Waaqayyo isin haa oolchu. Amanee isa yookiin hin lindhee yookiin hin baane. Yookiin kan Waaqayyoon jedhamne yookiin kan biyya lafaan jedhamne. Namni akkasii baay'ee rakkisa. Nama isa gooftaa hin beekne isa sin mormu wayya kallattii. Kiristaanni
humna simfu kiristaanni waan waaqayyooti gufuu sin jala kaa'urra waaqeffannaarra tajaajilarra duubatti si harkisurra isa wangeelan beekne Yesuus fayyisaa ta'uusaa irratti mormii sin qabu isa wayya isa sagalee waaqayyootti himtu hin deebi'a gaafta inni sagalee waaqayyoo beeku kun inni faarfannaa bare kuni inni timbiitii mi'eeffate kuni isa akkasii deebisuun baay'ee nama rakkisa sirriiboo sirrii warra akkasii har'a obbolaa mana waaqayyoo keessatti ofiifis hin ta'ani namaafis hin ta'ani waaqayyoofis hin ta'ani waldaa kiristaanaaf hin ta'ani communiitiif hin ta'ani eessa hin ta'ani muka dalga guddate beektu yeroo tokko aduun eeguu saayinsii eeguu laaltan daasii yoo mukarratti naanni biqilu irratti ijaartanii biqiltuu wayii aduu barbaacha daasii jalaan hulluuqee gara karaa ifni jiru sanatti deema mukti yeroo tokko gara ifaatti dha guddanii nama gara kiristoositti dha guddanii nama namni tokko gara waaqayyo isa barbaadutti guddachuu dhiisee dalga guddata isa dalga guddate kana nan qajeesha hooyettan yookiin hin cabu nan cabseesin hin ufii cabe aliif jallaa qajeeshuun baay'ee nama rakkisa waaqayyo yooma isaa qajeeshe malee namarraa dhimma qabu waaqayyoon qajeesha rukutees ameen danda'a kan qonxoxees jaalala waan ta'eef abbaa hin qajeeshe tokko garuu bakka warra yoo qajeeshuudhaaf jettanis isa sin gootan gochaa sin dhamaa isaanii oolchuuf dhamaatanis faayidaa wayii akkasin barbaadanitti hiikkatu nam tokko warra akkasii waaqayyoon taa barsiisu jedhanii dhiisudha isa sagalee waaqayyoo dhagna godhate isa timbiitii dhagna godhate isa faarfannaa dhagna godhate isa lallabbii dhagna godhate fayyisuun deebisuun karaarra buusuun baay'ee salphaa hin ta'u namni harka waaqayyootti otoo hin galiin mana waaqayyoo keessa illi xambaa harka waaqatti hin galu harka waaqayyoo keessa gaafa lixe namni ameen dhimma baasa ameen jedhame mi harka waaqayyootti hin galadhaan harka keetti nagashiidha haalleluuyaa guyyaa waaqayyo hojjetutti isin ganzaba koo taatu jedhe waaqayyo warra harka isaa keessa jiru harka isaa keessa kan jiru ganzaba waaqayyo dhamee ganzabni keessan kuni yoo harka keessan irra jiraate waan barbaadaniin itti jijjiirtanii birri 10 20 30 100 jijjiirtanii waan barbaadan itti bitattu waaqayyo akka namatti hojjetuuf namni ganzaba waaqaa ta'uu qaba harka waaqaatti uf galchuu qaba submission yookiin guutummaatti of kennuu isa jedhamu jecha kanaaf waa'ee kanaa maal jedhu ture dhufaatii isaa meerree jedhe in dhufa jennee ture miti meerree dhufee kunoo arganu isa boote baay'ee mana daadhiitti deebi'uun bidaamee argee beeka mana raqeetti warra deebi'e maali boo nuti achi turre beekna har'a ammayyochuma jirtaa beekna isas liqimsatu isas beekna faarfannaa beekna achi turre lallabboo boistuma turre maal achitti guddanne achitti ilkaan buqqifanne sinitti baaca namni meerreen dhufanuun jedhanii ture warra jedhantu jiraa waa'ee kana ilaalchisee Hisqeel namni waaqayyo boqonnaa 12 lakkoofsa 22 irratti yaa mucaa namaa fakkeenyi inni waa'ee biyya Israa'eliif yeroo achiin dheerate mul'annis hin raawwatamu jedhu kuni maalinni jedhe
dubbatamee ture raajiin dubbatamee ture meerrere meerrere sagalee waaqa dubbatame miti meerrere jedhee ture miti jettee ture miti meerrere. Critical people, very critical, critics yookiin immoo tichit mana waaqayyoo keessatti afuura waaqayyoo kuinchi qabu, afuura waaqayyoo kan rifachiisu, afuura waaqayyoo kan qabu, harka waaqayyoo kan gabaabsu, fayyisuu waaqayyoo kan ittisu afuura akkasii. Raajichi Isaayyaasis boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irratti waan kana dubbata. Lakkoofsa 18 nan dubbisa maqaa Yesuusin. Isaayyaas 5:18 waan kana fakkaatu jira. Warri funyoo sobaatiin yakka harkisaniif warra hidhaa konkolaataatiin cubbuu goototaniif wayyoo isaan nuyi akka arginutti mee waaqayyoo haa ariifatu hojii isaa haa agarsiisu haa ariifachiisu nuyi akka beeknuttis akeekii qulqulluu Israa'el haa dhiyaatu dafees haa dhufu hin jedhu. Mee dhuguma yoo jiraate mee kanaa godhu ka mee dhuguma yoo jiraate mee haa mul'atu ka hin jedhamu jedhame hin jedhamu. Namni waaqayyoo yoo dalgatti galellee situ beeka akka Hisqeel lafee sana gaafate miti waa'ee waaqayyoo waa'ee lafeetti dubbata. Lafeen kun jiraachuu danda'a situ beeka yaa Waaqayyo. Ija jabeeyyii akkasiitu jira. Bolaak waaqa fuulduratti ija jabinni hin taane gaarii ija jabummaa nuti qabnu tokko jira garuu Kiristoos dhiiga isaatiin akka nu miice ilmaan waaqayyoo akka taane mootummaa isaaf akka nu kaadhinu ayyaana isaarraa kan ka'e fuula isaa akka dura dhaabbanne ija jabina qabna dhiigicharraa kan ka'e. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ija jabinni kaan isa jireenyatti geessu miti. Boqonnaa kana lakkoofsa 5 irratti jarri kun bantiiwwan waaqaa durii jalqabanii akka uumaman laftis sagalee waaqayyootiin bishaanonnis uumamee bishaan keessaas ba'uu isaa yaadachuu dadhabani jedhe. Waa'ee kana ilaalchisee waa'ee maalii dubbachuu barbaade yoo jettanii seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2 irratti waa'ee uumamuu yogguu jalqabu waaqayyo lafti bifa hin qabdu onaas turte callabboo gadi fagoo irraa dukkanatu ture hafuurri waaqayyo bishaan irra hin sosso'a ture jedhe. Jalqabumaa jalqabee bishaantu ture jedha. Achi waa'ee kana erga dubbatee booda waaqayyo bishaan keessatti bantiin akka waciitii gombifamee tokko haa ta'u innis bishaansaa ol hafee fi isa gadi hafe gargar haa ba'u jedhe. Uumama boqonnaa 1 lakkoofsa 6-9 guutummaatti yoo laallee waaqayyo akkamitti akka bishaan jalqabuma yennaa bishaan uumame uumamni yegguu jalqabee wanta jiru dubbachuu barbaadeetu. Boqonnaa kana lakkoofsa 6 irratti bishaanuma sana immoo biyyi lafaa inni yeroo sana ture sun liqinfamee akka balleeffame hin yaadanne jedhe. Beektu Nohoo namni waaqayyo Nohaan boqonnaa 6 boqonnaa 7 boqonnaa 8 boqonnaa 9 irratti guutummaa isaa ilaaluu dandeessu.
واحد ما كان إلى الجسي بيتروس لما فا بقولنا لما لكوب سشان الرتي يقول التن بربي يلفا إذا كان ورا واق أيوم اللي جراتني بشان الرلولاسة نوهين إذا أجيلا للبو نموت برا ترب وجنين أول شمله بيلفا إذا برا دريسنا إن كسان نيجي واق أيوم بيلفا قدوم ما تأكمل nama umusa akka gaabbe waaqayyo sagalee isaatiin dubbata isa dubbataa jira Phexros iddoo kanatti yagguu biyya lafaa sanatti dheekkamu waaqayyo cubbuurraa kan ka'edha namni akka barbaade jiraachuu jalqabe gadhiisiidhaan jiraachuu barbaade naamusa waaqayyo tuffatani disipiliinii waaqayyo seera mana waaqayyo tuffatani waaqayyo bishaan badiisaa abboome sagalee waaqayyo dubbisuu dandeessu seera uumama boqonnaa 6 jalqabdanii yoo dubbistan argattu waan kana erguma natti galtan dubbisuu dandeessu achi keessatti garuu kan isin dhibu Nohoon waggaa meeqa hojjete beektu markaba inatti mame warri yaadattan waggaa 120 waggaa 120 kana ganama ka'ee Nohoon maakka'ee qabatee sibiila qabatee sibiila qara qabatee qua eeguni itti qoosanii bira darbutu qosaa jirta itti kaate si bari'ee jechaa ture inni ganama ka'e waaqayyo maal jedhee ture bishaan badiisaan fidaa siif maatii kennan oolchaa ati nafta akka ooltu markaba hojje warra itti ga'isan sana hin ilaalle ameen ameen warra natti ga'isan hin ilaalu ameen warra waaqatti ga'isan hin ilaalu ameen haleluuyaa waaqayyo garraamummaatiin warra isa waaqessan wajjiniin jira haaga isu biilafa haaga isu inni mana waaqa keessa jirus haaga isu warra ga'isanii wajjiniin miti ga'een keenya warra waaqayyoon waaqeffatan warra waaqayyoon jaallatan warra garaa qulqulluudhaan isa simatan nu isaanii yagguu sana bee ganama ka'anii yagguunni ganama ka'ee jalqabee immoo waaqayyo akkuma jedhe isaa wajjinii nama meeqa oolche beektu nama 7 maatii isaa guutummaa oolche maqaan waaqayyo kan eebbifame ati waaqayyo wajjin ta'an kan keelleen oolcha waaqayyo warra si wajjin ta'an warra kan kee ta'an warra aantii kee ta'an ameen sababii keetiin waaqayyo nama kaan oolcha ati gowwummaadhaan eeggusa duukaa buutu garraamummaadhaan eeggusa duukaa buutu garaa qulqulluudhaan isa duukaa eegguu buutu waaqa kee garaa kee guutuu yoo waaqessite kan kee kan ta'e badiisni dingataan argatu bishaan badiisaallee waaqayyo hin fudu jedhee qaalii galeera kakateera lammaffaa bishaan badiisaatiin lafa hin balleessan waaqayyo kakateera garuu lafa kanarra balleessan badiin baay'een hin jiru lafa kanarra baay'ee jira warri kan waaqayyo ta'an hin oolu ameen warri waaqatti ga'isan miti warra waaqayyotti qoosan miti warra waaqatti qalladan miti kanaaf yagguu laaltanii uumama boqonnaa 7 lakkoofsa 4 irratti ani guyyaa 7 booddee guyyaa 40 fi halkan 40 lafarratti bokkaanan roobsa uumama lubbuu qabu ani uume hundumaa lafarraa nanaxaa jedhee waaqayyo akkuma dubbata lakkoofsa 11 irratti immoo yagguu laaltanii kuni bara jireenya Nohii waggaa 600 ji'a lammaffaa ji'icha keessaa guyyaa 17ffaatti ture gaafas burqituuwwan callabboo gurguddaan in futtaafamani ittifni bishaan bantii waaqaa keessaa hin banamani jedhe kan isin guyyaa 40 guutuu
inni futtaamate inni waaqarra jiru bishaan inni qadaadeetu waaqayyotu qadaada waaqayyotu sassaabee qabeera ture hin futtaamate waaqayyo dubbataa ture eeguu waaqayyo dubbata lakkisaa jaranaa deebi'aa jedhee nu horee dubbata te raajii keenya eenyaa nabii jechaa turan itti qoosaa turan biyyi lafaan qoosaa jirti har'a waan waaqayyotti biyyi lafaa qoosaa jira dhiirri dhiira fuudhaa jira dubartiin dubartii fuudhaa jirti cubbuudhaan jedhamuun jiru cubbuudhaan jedhiin namni barbaannaan hojjechuu danda'a waan barbaade raawwachuu danda'a charchis deemuu danda'a mirga namaatti hin bu'iini kun mirga namaatti bu'uudha sagalee waaqayyo yoo akka gara afaan bantanii dubbattan kun mirga namaatti bu'uudha isiniin jedhu mana waaqayyo keessatti charchii keessatti har'a qeesiin dhaabbatee maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin jedhee dhiiraaf dhiira wal fuusisaa jira dubartiif dubartii wal fuusisaa jira warra mana waaqaa keessatti gaa'isan maqaa Kiristoos otoo waamanii warra qalladan ayyaana waaqayyoo isattiin fayyine cubbuu hojjechuudhaaf mikinaata godhatan ayyaana isaatiin fayyine waaqayyoo waaqa dhiifamaa isa jedhu isa sana ittiin qadaaddatu badiisa isaanii ittiin qadaaduu yaalu hin qadaadamu homaanuu qadaadamuu hin danda'u homaanuu deebi'uu hin danda'u baga waaqayyo gahee keenya warra ga'isan wajjin hin taasisin ameen ani gaheen koo warra ga'isanii miti jedhame haleluuyaa waaqayyo kan jiraadha jedhame waaqayyo wajjinan jiraadha jedhame jireenyi koo Kiristoos jedhame haleluuyaa mee dhaabannee dubbii sagalee waaqayyoof kadhannaa har'a ergaan gabaabaadhaan dubbachuu barbaadu bara dhumaa irratti raajota sobduu fi mana waaqayyoo keessatti warra wangeela otoo beekanii ga'isan irraa of eeggadhaa jedheetu Phexros akka inni barsiisee cuunfeetan gabaabsee kanuma dubbachuu barbaada waaqayyo sagalee isaa nuuf haa eebbisu haleluuyaa hin kadhannaa haleluuyaa Yesuus gooftaa